Keenya darsii Riyaadi Saalihiin baaba jechuudha birrul waalidayn wasilatil arhaam jedhu hadiisa 329ffaa irra geenye jechuudha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Waan Abii Hureerata, Abbaa Hureeraa irraan si odeessa, radiyallahu anhu, Allaan jibbana isarraa fageessu, qaala, ni jee: lammaa nazalat, ogguma buute, haazihi laayatu, aayattiin kun ogguma buute: وأنذر عشيرتك الأقربين، وأنذر، dinniini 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 dinniini، عشيرتك، firoottan kee dinniini, firoottan kee dinniini jennaan، الأقربين، warreen sitti dhiyaatani jennaan, warreen sitti dhiyaatan dinniini. Aluma akkana jechuun bu'u haayaan kun. دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم، دعا، ni waame، رسول الله، ergamaan Rabbii ni waame، قريشا، Qureeshii ni waame. فاجتمعوا، walitti qabaatti waame. فاجتمعوا، walitti qabaman. فعم، دعاهم، walitti qabamatti waame jechuudha, walitti qabamatti. فاجتمعوا، walitti qabamiinsaa waame jechuudha. فعم بمعنى واحد، wajjumaa waame jechuudha. Olumatti Qureeshiinuma hunda. فعم، ni khassase immoo. وخص، ni khassase. Adda addatti walitti waame ka'ee adda addatti immoo waame jechuudha. Dura "Yaa jamaa Qureesh" jedhe. Achii kee immoo adda adda baasee Qureesh irraa immoo as waamaa dhufe, amma zarii isaa amma ilmaan isaa ga'utti. وقال، ni jedhe: يا بني كعب، يا بني كعب ابن لؤي، يا بني كعب ilma Lu'ay jedhe: أنقذوا أنفسكم، baasaa lubbuu keessan, baasaa gaarii baafadhaa lubbuu keessan، من النار، ibiddarraa baafadhaa. يا بني مرة بن كعب، يا بني Murraa ilma Ka'ab، أنقذوا أنفسكم، baafadhaa lubbuu keessan، من النار، ibiddarraa. يا بني عبد شمس، يا بني عبد شمس، أنقذوا أنفسكم، baafadhaa lubbuu keessan، من النار، ibiddarraa. يا بني عبد مناف، kun hunduu Qureeshiidha. أنقذوا أنفسكم من النار، baafadhaa ibiddarraa lubbuu keessan. يا بني هاشم، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني عبد المطلب، أنقذوا أنفسكم من النار. يا فاطمة. Amma gaa kaasiitti dhufe. Waamee waamee kaasiitti mu'at dhufe. Amma kas inni duraanii aammiidha, amma kaasiitti dhufe. يا فاطمة، يا فاطمة، أنقذي نفسك، أنقذي، furii yookii baasii، نفسك، nafsii kee baasi، من النار، ibiddarraa lubbuu kee ibiddarraa baafadhu, ansii baasuu hin danda'u. فإني، an، لا أملك لكم، isiniif hin danda'u، من الله، Rabbirraa، شيئا، waan tokko sinii baasuu hin danda'an. غير أن لكم، garuu isiniif jechuudha gaari. غير أن لكم، garuu isiniif jira malee, isiniif jira malee، رحما، rahimummaa، سأبلها، isiisan immoo nan jiisan, rahimummatti san immoo nan jiisa، ببلالها، waan isii maxxanfatamtuun hin jiisa, waan isiin jiituun hin jiisaa, maxxanfachuudhaan hin jiisa. Rahimummaa gidduu keenya jirtu qabna malee, yoo isin jallattan ibiddarraa isin baasuu hin danda'u. Yoo isin immoo qajeeltanii nagaa keessan ibiddarraa baatan. Garuu yoo isin immoo baa'uu dandeessa baasuu dadhabdan، لا أملك لكم شيئا من الله، من عذاب الله، azaaba Rabbii irraa waa tokko isin deebisuu hin danda'u jechuudha. Garuu rahimummaa gidduu keenya jiru immoo سأبلها، isiidha nan jiisa jechuudha. ببلالها، waan isiin jiifamtuun, akkas jechuun nan maxxansaa, waan isiin maxxanfamtuunan isii maxxanfadha jechuudha firummaa keessan. رواه مسلم، Muslim hadiisa kan odeessa. قوله، jechisaa، صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii، ببلالها jechuun هو بفتح الباء وثانية وكسرها illee qaraane. وبلال jechuun الماء، bishaani. ومعنى، ma'anaan، الحديث، hadiisa، سأصلها jechuudha. سأصلها، ganaadhan isii fufa. شبه، ni fakkeessa ergamaan Rabbii، قطيعتها، kutiinsa isii، بالحرارة، muramiinsa isii maal itti fakkeesse jennaan ergamaan Rabbii jechuudha. Gaari kutiinsa wayii itti fakkeesse ergamaan Rabbii. Muriinsa isii muramtu kana بالحرارة، howwatti fakkeesse. Ilaa. شبه، ni fakkeesse ergamaan، قطيعتها، isii muruu، بالحرارة، ho'iinsatti fakkeesse, howwaatti. Gaa تطفأ بالماء، ni dhaanfamti gaa bishaaniin. Ilaa akkasii. Wanni howwaan, ibiddi howwaan maaliin dhaanfamti? Bishaaniin dhaanfamti. وهذه تبرد، isiin kun immoo ni qabbaneeffamti. Maaliin? بالصلة. Fufiinsaan qabbaneeffamti. Ati fufuudhaan qabbaneeffamti jechuudha isiin kun immoo. Isa kanaaf firummaa keessaniin akkanatti isin jaalladhee isin eenyu godha malee gara kan Rabbii irraa waa isinii deebisuu hin danda'u jechuu isaati jechuudha. Waa hira himummaa keessa jirra. Gaariidha. Kunillee maal nuu kenna jennaan akka jechuudha yoo namni tokko fira kee ta'ee amantii biraa qabaatellee akka firummaa isaatii tolatti ooltu irraa hubanna jechuudha. Hadiinni 330ffaan waan Abii Abdirrahmaan gaariidha. وعن أبي عبد الله عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم سقلير قما ربيتين أجي جهارا والفود أما هالتين جتشو سقلين إرقما ربي سن والفود أما هالتين أجي جرا غير سر قد قبتها هالا تينين جتشو قد قبتها هالا تينين wal fuudhamaa haala ta'een. Yaquulu ni jedha, Inna aala banii fulaan, yaa boo orri banii ebeluu, orri banii ebeluu, laysuu hin taanee bar, bi'awliyaa'ii, jaalalloo kiyya hin taane isaan, jaalalloo kiyya hin taane orri banii ebeluu. Innamaa waliyyullah, jaalalloon kiyya akkuma ta'e Rabbi, jaalalloon koo Rabbi. Wa saalihul mu'miniin, ammas jaalalleen koo saalihoota muumintoota, warra gaggaarii muumintoota. Walaakin, akkana jennu malee garuu, lahum isaaniif tahaadha, rahimun, rahimummaa, firummaati isaaniif tahaadha, abulluhaa, isiin maxxanfadha, bibilaalihaa, waan isiin maxxanfamtuunin maxxanfadha, waan isiin maxxanfamtuunin maxxanfadha malee jaalallee namni fira koo ta'ee fi baniin ebeluu jaalallee koo miti jechuudha. Fira koo ta'anii fi jaalalleen koo nama gaarii muuminaa fi Rabbi jechuudha. Garuu firummaa jalaa immoo nan maxxanfadha jedha ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kanarraallee gabaabumatti nuti argannu maali jennaan, jabeenya firummaa irraa arganna, akka firoomni jabaachuu qabu jechuudha. Waloo fi hadiisni 331ffaan waloo gaariidha. وعن أبي أيوب خالد بن زيد الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال، نجري قربان توكو، يا رسول الله، يا إرقما الله، أخبرني، naaf himi naaf himi jennaani, naaf himi jedha gurbaan tokko, بعمل، hojii naaf himi duuba, يدخلني الجنة، kani jannata na seensisu, kani jannata na naqu jennaan, kani jannata na naqu naaf himi mee yaa ergamaa Rabbi, hojii nan hojjedhe jennaan jannata na naqu naaf himi. ويباعدني من النار، kan immoo na fageessu ibiddarraa, kan ibiddarraa immoo na fageessu naa himi mee yaa ergamaa Rabbii jennaan gaariidha. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhe، تعبد الله، hojii hojjettee jannata galtu ibiddarraa fagaattu barbaadde miti ee؟ تعبد الله، Allaha gabbaruudha. ولا تشرك به شيئا، isatti qindeessuu dhabuudha waan tokko. وتقيم الصلاة، salaata dhaabuudha. وتؤتي الزكاة، zakaa baasuudha. وتصل الرحم، firooma fufuudha. Kana furraan kana hojjette jennaan jannata seenta, ibiddarraa fagaatta. متفق عليه، Bukaarii Muslim. Gaarii. Gabaabumatti jechuudha kana namni qabu akka jannata seenu, firummaan akka jannata illee nama dhowwuu dubbanna jechuudha, subhaanallah. وعن سلمان بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نجد، إذا أفطر أحدكم، yeroo faxare, yeroo fure tokkoon keessan، فليفطر، haa furu، على تمر، tamirii tokko irratti haa furu, tamirii irratti. فإنه، tamirii kanatu، بركة، barakaadha. فإن لم يجد، yoommoon argatin، تمرا، tamirii tokko yoommoon argatin، فالماء، bishaan itti furu. فإنه طهور، inni qulqullaa'uudha, ni qulqulleessa, qulqulluudhas. وقال، ni jedhe، الصدقة، sadaqaan، على مسكين، miskiina irratti kennatamu، صدقة، sadaqaadhuma tokko ta'e namaa barreeffama. وعلى ذي الرحم، sadaqaan saahiba rahimaa irratti immoo kennatamu، ثنتان، lama, lamatti qoodama. Kanati fira irratti immoo kennattu صدقة، sadaqaa fi وصلة، firooma jedhamee sii qabama, qabxii lamaan sii qabama. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Tirmidhiin hadiisni kun hasanii sahihaa jedha. Gaariidha. Kana keessaa illee wanni nuti argannu maali jennaan, waa firummaa jabaa akka ta'e irraa hubanna jechuudha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كانت تحتي، كانت ni taate jedha ilmi Umar Abdallaan, jelee kootti ni taate, na jalatti taate, امرأة، qaallittiin tokko. وكنت، nan ta'e، أحبها، kan inni si jaalladhu hin ta'e jedhe. Warra koo tokko na jala jirti jedhe, danuun immoo jaalladhe jedhe. Warruma koo badaan jaalladhe. Wakuntu nan ta'e uhibbuhaa kan inni isii jaalladhu hin ta'e jedhe. Warri jaallatamuudhuma qabdi gaa. Wakaana Umar, Umaruun immoo ni ta'e abbaan koo immoo jedhe. Yakrahuhaa kan isii jibbu ta'e jedhe. Subhaanallah, mokkoroodha kun. Abdallaan hin jaallata, Umar immoo hin jibba. Yaa Rabbi nagaa fidi. Faqaala lii ni jedhe gaa abbaan koo naan jedhe jedha Abdallaan. Xalliqaha isii gadhiisi naan jedhe. Warra kee kana gadhiisi naan jedhe. Fa'abaytu nan dide. Fa'ataa ni dhufe Umarun Nabii sallallahu alaihi wasallam. Umar gara ergamaa Rabbii dhufee fazakara zaalika lahu. Sana isaaf dubbate ergamaa Rabbiiti. Yaa ergamaa Rabbii Abdallaa ilmi koo warra wayii qaba warratti immoo nan jibbe inni immoo jaalataa gadhiisi jennaan dide jedhee dhufee itti hime. Faqaala Nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii ni jedhe xalliqaha gadhiisi boo jedhe ergamaan Rabbii. Rawaahu Abu Daawud at-Tirmizii waqaala hadiisun hasanun sahih. Mokkoroo dhagaa kun Rabbi kan akkanaa sin muudinii ga abbaan kan kee warra kee sirkatti jibbinaan wanni ati gootu hin jiru gaa gadhiiftee numa haara galfachuudha malee. Waan Abi Dardaa garuu immoo jam'ii godhama keessatti jedhanii abbaan kee kun yoo diinii isiitii hirkatti jibbee yoo isiin ibaadaa dhabdee diinii dhabdee diinii isii sirkatti jibbee baaftu malee diinii hin qabdu isiin jedhe baasi. Umar diiniidhaaf jibbe jedhan gaafa sana. Yoo isiin immoo diinii dhabdee diinii qabaattee abbaan kan kee qiimiidhuma biraatii jibbe fudhadhu biraa sokki malee akkamitti warra jaallattu gadhiifta. Waan Abi Dardaa radiyallahu anhu anna rajulan Aba Dardaa irraa anna rajulan gurbaan tokko haa taa'u isatti dhufe faqaala ni jedhe. Inna lii imra'atun. Inna lii anaaf taatuudha qaallittiin tokko dubartii wayiitii warra kooti naaf taati. Wa inna ummii haati koo immoo ta'amuruni na ajajji bixilaaqihaa isii gadhiisutti na ajajji jedhe kunis fiigaa dhufe. Haadha kootu immoo jibbiti jee gadhiis malee naan jetti jee maa mokkoroo jamaa. Faqaala ni jee sami'tu rasuulallah sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiin dhaga'e yaqulu kan inni jedhu. Alwaalidu haatiif abbaan awsaxu walakkaa abwaabil janna walakkaa baaba jannataati kan jedhu dhaga'e jedhe. Alwaalidu inni nama gari dhale jechuudha. Alwaalidu jechuun inni nama dhale haatiif abbaan jechuudha. Awsaxu abwaabil janna walakkaa abwaaba jannataati jechuudha. Kan inni ergamaan rabbii jedhu dhaga'e. Gaari inna birrahum wa addun ilaa dukuul janna jechuudha jedhan min awsaaxi abwaabiha. Fa in shi'ita yoo feete fa'adic dhaalika albaaba dhiphisi baaba sana ofitti. Yoo haadha kee abbaa kee waan jarri siin jedhan ittiin buluu diddee dhiphisi ofitti maal baaba sana ofitti dhiphisi. Aw ihfadhu yookiin immoo baaba sana eeggadhu. Takkaa eeggadhu. Baaba sana eeggadhu. Yoo immoo baaba sana ofitti dhiphisaa jannata akkan seenu barbaadu jettees ofitti dhiphis kan ergamaan rabbii jedhu dhagayeetan. Egaa waggaa dubbiin kun jabduudhuma jechuun dhagayee. Rawaahu Tirmidii waqaala hadiisun hasanun sahih. Tirmidii hadiisa kana odeesse jechuudha. Hadiisa kanarraallee gabaabumatti waa'ee jabina haadhaaf abbaa birrul waalidaynii faa keessa irraan dagatinaa gaa. Haadhiif abbaan jabaadha gaa gaafa warrumati jaallattu kana. Gadhiiftu malee haati kee siin jette gaa rakko dubbiin jaba. Waan ilbaraa ibn Aazibin radiyallahu anhumaa gadoofi moo maal? عن النبي اللهم صل على محمد وسلم إرجمان الله قال نجي إرجمان الله عن النبي إرجمان الله قال نجي إرجمان الله الرا قال نجي إرجمان الخالة obboleettiin haadhaa haboon haboo akka biyya Dargeetti akka biyya keenyaatti immoo giiftilee jedhamtiisi obboleettiin haadhaa jechuudha. Obboleettiin haadhaa takkiin dooyyeen takkii gaari gandamaneen yaa rabbi indamanee kana ibaaraa kana hunda qabdi. Indamanee akkasi kunillee jirti jechuudha. Obboleettiin haadhaa bimanzilatil ummi bakkuma haadha keetiiti taatudha. Akkuma haadha keetiiti obboleettiin haadhaa. Akkuma haadha keetiiti. Rawaahu Tirmidii qaala hadiisun hasanun. Jabeeffadhu jechuudha. Isiin obboleettii haadha kootiiti uba. Rakkoo maalii qaba boo'etti achirraa garan galin jabeeffadhu isiin haadhuma keetiiti. Jabeeffadhu miila jalatti kufiiti. Gaariidha. Wafil baabi ahaadiisun baaba kana keessatti hadiisowwan hedduu jira. Kasiiratun fi sahiihi mashhuura. Booda irratti fide Nawawiin irra immoo gudii godhe baaba kana. Fil baabi mashhuuratun beekamaadha. Minhaa isiirra hadiisu ashaabil gaarii hadiisa warra tabbaa wa hadiisu jureejiin hadiisa jureejii waqade sabaqa dhugumatti darbee jira. Hadiisni warra baabaallee dhufee kanatti gala jechuudha. Hadiifni warra gaarriitti cufamee. Gaarriitti cufamee suni warri sadii sun illee kanatti dhufee gala. Hadiisa gaafa rahimammaan qabaa waa'ee haadhaaf abbaatiif dhaabataan bullee akkasii bar. Ammasoo hadiini waa'ee jureejii waa'ee inni salaatarraa deebi'uu didee haati isaa abaarte as keessa dhufee gala. Waqad sabaqa wa ahadiithun mashhuuratun hadiisa hedduutu jira beekamaan fi sahiihi sahiha keessatti. Hadaftuhaa jedha Nawawiin. Gaariidha. Hadaftuhaa isii immoo jechuudha nan darbe jechuudha. Nan darbe isii. Ikhtisaaran gabaabsuuf jecha. Isii wannan fiduu dide baaba kana keessatti. Nasiyaansinii yaade qaraatanii dabarfattan jedheetaniyyuu fiduu dide jedhe. Hazaftuhaa isii nan darbe. Ikhtisaaran gabaabsuuf jecha. Gaarii. Wamin ahammihaa irra yaachisaan isii immoo irra yaachiftuu hadiisattii immoo jechuudha. Hadiisa Amr ibn Abasa, hadiisa Amr ibn Abasaa axxawiil isa dheeraa ta'e, al-mushtamili walitti qabataa kan ta'e, alaa jumalin kathiira, gaariidha, walitti qabamaa hedduu keessatti jechuudha. Booddoowwan hedduu keessatti, booddeewwan hedduu keessatti, min qawaa'idil islaamii bu'uurowwan hedduu keessatti jechuudha. Jumali jechuun bu'uura jedhan, bu'uura. Ilaa. Axxawiil isa dheeraa ta'e, al-mushtamilati walitti qabataa ka ta'e, jumalii bu'uurowwan kasiiratun hedduu kan ta'e, min qawaa'idil islaamii bu'uura islaaminnaarraa wa aadaabii adaaba isaarree adaaba inni qabullee, wasa azkuruhu ganaadhan dubbadha, sammoo hin dubbanne, hin qaraane, sammuu keessa maal kana hin qaraane jettanii yaadachuudhaan rakkatinaa, bitamaamii guutuu isaatiin ganaa qaraana inshaa Allahu ta'ala. Yoo Rabbiin umurii keenya nu dheeressee nu ajjeesuu nu cabsuu dhabee achiin nu ga'e hin qaraana. Fi baabi rajaa, baaba rajaa keessatti qaraanaa. Akkasi. Jannata Rabbii siif haa kennu Naawwawii keenya. Qaala ni jedhe, fiihi isa keessatti, dakhaltu nan seene, alan nabii ergamaa Rabbii irran seene, bimakkata makkatti ergamaa Rabbii irran seene, yaanii itti ba'an, fi awwalin nubuwwaa, gaarii, dura isaa, dura ergamuun duratti, dura ergamuudhaan duratti jechuudha. Ituun hin ergaminiin dura irratti seene dhaqee, faqultu lahu nan jedheen, maa anta, ati eenyuun hin jedheen, tu ergamaan Rabbiin ergame makkatti irra seene. Qaala naan jedhe, nabiyyun, nabiyyiidha naan jedhe. Faqultu nan jedheen, waman nabiy, nabiyyi maalii? Qaala ni jedhe, arsalanillah ta'ala, Rabbitu na ergee naan jedhe. Faqultu nan jedheen, bi ayyi shay'in arsalaka, mee samii maalumaan si ergen jedhe. Samii maalumaan si erge erga Rabbiin kee jennaan, arsalanii na erge bisilatil arhaamii, gaari, bisilatil arhaamii firooma fufuudhaan na erge, firooma fufi jechuudhaan na erge. Wa kasril awsaanii caccabsuudhaan na erge, taabota jirtu immoo caccabsi jedhee na erge. Wa an yuwahhidu Allaha Allaa tokkichoomsuudhaan na erge, Rabbiin tokkichoomsuudhaan, laa yushriku bii shay'a haala hin shaarrakamneen isatti, haala ta'etti hin shaarrakamneenii Rabbiin tokkichoomsuudhaan immoo na erge. Wa zakara tamaama alhadiis ni dubbate, gaachi keessatti tamaama hadiisaa dubbate. Inshaallah ni dubbannaa, kunillee baaba kana galaa jedha, isa godaallee harkisee fide gaa Nawawiin, isa ganaa qaraanullee baaba kana akka inni galuudha. Wallaahu aalam. Rabbitu beekaa jechuudha. Hadiisa kanarraallee gabaabumatti wanni nuti argannu maali jennaan, waa'een firummaa ergamaan Rabbii gaafa ergamullee akka waa'ee firummaa dubbate irraa hubanna jechuudha. Gaari, baaba itti aanume, baabu tahriimil cuquuqii, baaba haraam ta'uuti. Baaba bayaani jechuudha. Baabu bayaani, baaba ifa galchuuti. Tahriimul cuquuqii haraam ta'uu haqqii haadhaaf abbaa balleessuun. Ilaa, haqqii abbaaf haadhaa balleessuun haraam ta'uu dubbanna. Huquuqil waalidayn jechuudha. Haqqii haadhaaf abbaa balleessuun haraam ta'uu dubbanna. Gaarii. Waqaxi'ati rahimi muruun illee, firooma muruun illee haraam ta'uu dubbanna baaba kana keessatti immoo. Gaaratti haqa haadhaaf abbaa jabeessuu haasofne, firooma jabeessuu dubbanne. Asitti immoo baaba haqa jaraallee balleessuu yoo balleessite haraam ta'uu, haqa firummaallee yoo balleessite haraam ta'uu haasofna. Qaala Allahu ta'ala Rabbi ol ta'anii jedhe. Fahal asaytum Sa sin ni kajeeltanii? In tawallaytum yoo gara galtan, an tufsiduu badii dalaguu, fil ardi dachii keessatti, wa tuqaxxi'u arhaamakum firooma keessan muruu kajeeltanii? Abshiraan kajeelinaa. Ulaa'ika isaannan akkanaa oo isaannan firooma kutanii dachii keessatti badii dalagan, alladhiina isaannan la'anahumullah Rabbiin isaan abaaredha. Fa'asammahum kan Allaan isaan duuchedha. Wa a'maa kan Rabbiin isaan jaamsedha, absaarahum ija jaraallee. Wa qaala ta'aalaa Rabbii ol ta'an ni jedhe. Gaariidha. Waqaala ta'aalaa Rabbii ol ta'anii jedhe. Walladhiina yanquduun kunooti. Walladhiina isaannan oloofi. Walladhiina isaannan yanquduuna diigan, ahda Allaahi aadii Rabbii isaannan diiganu, min ba'di miithaaqihi eega jabeessuu isaatii, eega Rabbiin kun aadii kootii jabeessaa, kun waan kootii jabeessaa eega Rabbiin jedhe isaannan diiganu. Wayaqxacuuna, isaan muran, maa amara Allaahu bihi, waan Rabbiin itti ajaje, ayyuusala, maxxanfamuutti waan Rabbiin ajaje isaanan immoo kutanu. Wayufsiduuna, isaa kan badii dalagan, fil ardi, dachii keessatti. Ulaa'ika, isaanan akkanaa kuni, lahumul la'natu, isaaniif abaarsatu tahaadha. Walahum, isaaniif tahaadha, suu'ud daar, gandi hajaan, gandi hamaan, gandi jahannam sun isaanii tahaadha jechuudha, hamaan jahannami. Waqaala ta'aalaa, Rabbii ol ta'anii jedhe oloofi. Gaari. Waqadaa rabbuka, waqadaa, ni murteesse, rabbuka, Rabbiin kee firdii godhe jechuudha. Allaa ta'buduu, hin gabbarinaa, akka hin gabbarre, illaa iyyaahu, isa malee. Wabilwaalidayni ihsaanaa, haadhaaf abbaa keessanitti illee tola oolaa jechuu firdii godhe. Immaa yablughanna indaka alkibara, yoo isaan ga'an si bira, yooniif isaan ga'an si biratti jechuudha dulluma, yoo isaan si biratti dullooman, ahaduhumaa, tokkoon isaanii, aw kilaahumaa, takkaa lamaan isaanii keessaa tokko, lamaan isaaniiyyuu, falaa taqul lahumaa, isaaniin hin jedhin, uff, an dadhabee rabboo isin dadhabee hunarraa deemaa duwaa isin jirtanuu hin jedhin. Walaa tanharhumaa, isaan hin oofin, deema abboo ababba deemnarraa haadha koo deem hin jedhin. Waqul lahumaa, isaan lamaaniin jedhi, qawlan kariimaa, jecha laafaa jedhi. Ah, yaa haadha koo, yaa abbaa koo, cinqamtee na argatte, wallaahi Rabbiin jazaa kee siif haa kaffalu, yoon si kaddamuu dadhabellee jedhiin. Tuma kaddamtu. Waqfid lahumaa, laaffisiif isaa lamaanii, janaaha zulli, moggaa xiqqeenyaa laaffisiif, minan rahmati, rahmatarraa kani ta'e. Ati laaffisuun sunuu rahmata gochuurraa fi kani ta'e. Gaari. Waqul rabbii jedhi, yaa Rabbii koo, irhamuhumaa, isaan lamaan naa mararfadhu jedhi. Kamaa rabbayaanii sagiiraa, akkuma isaan na guddisan sabiyyii anaa jiru. Anaa fincaan finca'u, anaa ofirratti finca'u, fincaan kiyya danda'anii, isan boo'u, boo'icha kiyya danda'anii, waa hunda na danda'anii akkuma sabiyyummaa koo na guddisanii. Yaa Rabbi naa mararfadhu jedhi Rabbiin kadhadhu jedha Rabbiin subhaanallah. Gaariidha. Hadiifni jechuudha dheeratee daqiiqaa 21 dabre na fakkaata. Osoo ni bakka kana bullee bareedduudha. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبالله التوفيق.